Utuu namaa kadhattu gaafa seexanni keessaa iyyitee hin ba'u ganaan fuudhee biyya alaa ba'a siin jettu. Keessaa ba'i natti lixi kaa. Hiriyaan kee inni dhiyeenya fb saaqqatee gaafa suuraa kee post gootee argu komantii jalatti dhufee Bro manoo farsoo kaleessaa waliin turre sanan jira achitti koottu. Nuti fayyaa nuf kenni kan jennu dhukkuba sodaanne utuu hin taane birrii hospitaalatti nu gaafatan sodaanneeti. Mana namaa dhaqxee nyaata nyaadhu siin jedhanii ati sobdee si'a tokko diddee gaafa isaan dhiisaa hin rakkisinaa jedhan dhiisaa maaloo na haa rakkisin. Si dhukkubee mana yaalaa deemtee ogeessaan funfachuun dadhabe ennaa jettuun Milishaan si dhiitee beekaa? Yeroo jalqabaaf baankii dhaqxee qarshii galchattee gaafa deemuuf jettu adaraa keessaniin akka walitti hin buune. Mucaa osoo hin heerumin turte saniin sin fuudha yeroo jettuun wayyoo nan raawwadha jettee reessa kakattee waaqayyo. Cidha Teedii deemtee yeroo uffata kee irratti lakkoofsa 6 argu Maaliif na qortaa bro? Machooftee manatti galtee osoo teessuu ennaa abbaan kee harki Ingiliffaan maal jedhama siin jedhu harka isa mirgaa moo isa bitaa? Habtaamuu Lammuu. Bara Wayyaanee, bara Badhaadhinnaa. Poolisiin sababa malee si qabee maalan balleesse gaafa ati jettuun afaan kee qaphu nurraa suusii koon bahadha. Taayyeedhaan. Marrootu Aljeeziraa irratti mul'ate gaafa jettuun, ni ka'e malee du'ee tureem.